dame ta kokofa ta usmiti ittigafatamni majlisa ulama president majlisatif innumt kan borma maru isa dabalate casa gutur akka daba addatta kafilachu sedame mo warra federal gudayochi dan kan qoppe fami wansana kesatu mo irosana dibban dibbat kan dema turani dr shifarra tagla mariamif mulugeta ulataw tikada dabalate jerat wahid warka wan majlis ni golu qabu jeratachi bres waraqan wan jerachi dubbata non dinno gahatura dagada anda dabalate ali kun sirrimit ne nu mormature nu alatti di sani felan nutti mun sirriwan intanif jerrimal jerani amanan yarakana yodif ne nu jeku kanafu nu qabani mane dattinu naqani chirur kesadani himatanu tibanani filanno akka barbaadanitti jedhe gaggeeffatanii nama barbaadan keewwachuudha yaalii godhani namootuma keewwatan keessaa immoo eeguma karaadhuma jaraatiin immoo filatame kan akka sheekh akhyaar mohammed amaan waa tokko tokko karaadhuma sirriitti deebi'u qabannaan jiras akka buusanii wannuma beeknu jechuudha aluma sanaayyuu amma haala kana keessatti wanni nu hidhamnee fi kana eega hidhamneen booda himata nutti banan akka laayi seenne baatisa difo lakkaama kalaayi keessatti hidhamne rakkinni hedduun dura gahee keessa dabarfanne himata bananii himata lama nutti banna tokko heera higga mangistii kana mootummaa kana humnaan digu kan jedhu himata tokko banani lammaffaa immoo keeyyata sharar keessummaa jedhanii qaban himata lama nutti banan himanni lammanuu jara nutti banani ni dhuma du'a lachanuu kan murteessisu umrii waggaa 20 waan akkanaati lama nutti bananii manni murtii gaafuma duraa ilaallee yakki dalagame jedhame tokko himanni immoo lama ta'e tokko tokkuma keessa seenaa jedhanii dhumarratti tokkumatti deebisanii shoror keessaa kan jedhuun himatanii ragaadhuma qopheessanii namuma achuma keessaa qaban walitti funaana fakkeenyaaf gaafa nu himatanu himata irratti maal jedhan ragaa 197 qabnaa jedhan nu nama 31 31 jechuun dhaabni lama jira. Koree fala barbaadduun sun nama 31 miti koreen 17 keessaa nama 9 fudhatani warra kanatu biyya sochoosaadhaanii nama 9 himatanii achiin booda immoo koree kana warra gargaaranii dabalatanii nuun immoo qunnamtii kan hin qabnu kan haadha manaa Junaidiin Saadoo ministeeraa fi pireezidantii nutti dabalanii nu waliin walumaan himatanii walumaan himatanii waraqaa irratti ragaa 197 qabanaa jennaan dinqisiifaneen ragaa waan jedhamu soba mee eenyuun fidaaru jenna eegne. Haaluma dhufu walumatti dagaa 197 qaban haa jedhanu malee ragaa 97 fidan 97 hunda keenya irratti jechuudha nama hunda irratti sana keessaa ragaan jarri fidan namni 13 nama tika dhufe 22 poolisii dhufe namni 13 ammas warra majlisaa dhufe namni 23 immoo taazaabii jedhanii ganda keessaa kan fudhani warruma kaadireedhuma ganda keessatti hojjetan warruma jarri gurmeessani jara kana dhufe namni kaan namni hedduun numan beeku wannuma itti mame achitti qophaa'ee dhufe dubbata akkana jedha ragaatti baayedhanii qopheessanii maal jedhanii amansiisanii maal jedhanii fidan kana keessaa tokko fakkeenyaaf ansii kaasa Sayid Burhaan jedhama Sayid Burhaan nama nu beeknu Dr. Kamal irratti ragaa ba'uudhaaf dhufe hundi keenya iyyuu beekna maakalaawitti tikatu qabee sodaachisee hidheenii fideenisuma alumanni dhufu anwannan beekun jiru tikanna fidee dubbachuu maqaadhuma isaallee tuni mati rifate tikumanna fidee wannan beekun jiru jedhe cumaan abbootiin seeraa silaa maal jedhanii namni kun fedhii isaatiin ragaa baharamo dirqamee ragaa baharamu jedhanii waan achi gaafatamtu abbaa langaarra waan gaafatamtu qofaaf deebii kennitaa jedhani cumaan gaaffii jalqabani waan adda addaa keessa seensisuudha yaalanii inni sootumma sadaatu jedhe booda abukaatuun keenya kaate sila tikatu humna na fidee wannan beekuun jiru jetteetta maalinni sana jedha cumaan sina siraat jedhani ka'an kana gaafachuu mirgan qabdu jedha inni akka ragaa ba'u iyyima mira waan inni ragaa bahummoo gaafachuun hin dandeessu jedhame murtii kanneen irra jedhanii guyyaa cufantu jiru namoota tokko tokko fakkeenyaaf Tewodiroos abbootii alangaan ala sana turani waan ammallee ari'amaniiru kaan illee gadhiisaniiru waan jaru hojjetaa jirantu ajaa'iba ture Tewodiroos Geetaachoo jedhama abbaa alangaan tokko konkolaataa keessa taa'e konkolaataadhaan fidan nun beekanu ragaan
nuu harki keenya hidhamee seenaa irra mana murti. Achumaan Ahmadiin jechuun kanaa jedhanii ala jarri mul'isan nu arginan. Nu himanu. Harka baasin ana hin rakkatinaa Ahmadiin hin jedhee isuma jarri nu gargaaran. Ana hin rakkatinaa. Achumaan seenne. Jarattiin kun ammumatti mul'isan isuman akkana jedhe kana hin argitu hin irraanfatti. Maalan jedhe Sheekh Hajji Ibraahimtu turan. Sheekh Hajji dhaamee uffata kana koofiyyaa fi marata keewwadhu baasaa jedhee sana harkaa fuudhee an keewwadhe taa'e. Isuma kana bakkeetti ana jedhee agarsiise na wallaalan jechuudha asitti seena manuma murtii keessatti. Booda maal jedhani lakkoofsa dabaree himannaatiin hata'anuu jedhan. Tokkoffaan dura ta'a lammaffaa achiin booda maal lammaffaa achi dhaqe isa jedhee mul'iseedha miti. Ani tokkoffaan Abubakar Ahmad himataman. Lammaffaan ana. Yoo lammaffaa ta'e lammaffaan isa dhanii harkumatti qabudha. Eenyuun ni mul'ise naan hin rakkatan. Achumaan maal jedhan warri ragaa bahuu ala rakkatanu haala sanaan baay'ee hibuu jedhama qilinxoo hoogganaan isa ture. Maaliif akkanan keenya jedhee maakalaayi poolisii kan ture inispeektar Asaffaa yennaan isatu mana murtii fida ture. Maaliif akkana calliftanii kunu ragaan akkana wallaalan waliin dubbatanii dhageenye. Aluma sana alanuu laaqanaa deebinu mana murtiitti ta'a booda dabareedhaan ta'uu qabdu jedhan hin teenyu jennee falme. Dabareedhaan teessinu achumaan yeroo wallalle. Booda eenyu dhufe abbootiin seeraa dhufanii seenan. Dabareedhaan ta'a jedhanii taa'uu qabu hin teenyu jennu. Dhumarratti maal jedhan akka hojiidhaaf aan jedhu dabareedhaan ta'a jedhanii jirres murteessa. Agarte dabareedhaan amma akka dhataan an teenyanu. Eegatanyiin booda Abubakar Ahmaditti ragaa bahuudhaaf ragaa tokko fidan. Abubakar tokkoffaadhaas. Sireen immoo kan irra taa'amu barcumni kan irra taa'amu nama 11 danda'a akkanatti. 11ffaa gara mirgarraa jedhamee itti himamee namichi dogoggoree 1ffaa gara bitaarra dhagee isa jedhee mul'ise. Amma lakkoo hamma kanallee utuma hin beekin nama hin beekne kan haaluma kana ragaa jedhamee dhumarratti. Isinitti rageeffameera mootummaa islaamaa dhaabuudhaaf socho'aa turtanii uummata gowwoomsitanii anatti waggaa 22 himatamaa 1ffaa Abubakar Ahmaditti waggaa 22 Kaamil Shamsutti waggaa 22 Yaasin haala kanaan gamanni murtii kan ture waa hedduu keessa dabarfanne. Mankaraarsaa yookiin immoo akiraariis ni jechaa turan amantii islaamaa keessatti kamitti ilaalama mankaraarsaa yookiin immoo. Akiraarii jechuun maal jechuudha akkamitti amantii kana keessatti nama maal godhate akkas waan akkasiiti. Ilaaga amma dura akka seera Itoophiyaatti amma rakkinni guddaan jiru maali miidiyaaf namoonni siyaasaa waan barbaadaniin nama moggaasu. Garee hundumaa ibaluun shororkeessaa ibaluun akiraarii dibaluun akkas tsara salaam farra nageenyaa maqaa nama hundaa moggaasaniiru jara qofaatiin moggaafamneef. Akka barbaadan godhaa deemaa turan amma keeyyanni akiraarii jedhu himata keessa hin jiru paarlaamaan kan baase yakki akiraarummaa jedhamu hin jiru seera Itoophiyaa keessatti garuu mana hidhaa gaafa seennu maal argine yakka sagaliin namni himatame naannoo ofiitti dhaqee hidhamu mirga hin qabu hidhamaan tokko bakka maatiin isaan jirutti hidhamu tokkoffaa shororkeessaa jedhan lammaffaa. Mankararessaa yookaan akiraarii jedhan. Keeyyanni kamuu hin jiru keeyyanni waa'ee kanaa dubbate garuu miidiyaarra jira malee seeraarra hin jiru. Amma dura maal inni kan jedhu hiikkaansaa definishiniinsaa kaa'amuu qaba garaa kamiinuu. Yoo akka ta'es diffaayin godhame hiikkaan kennamee fi kana gochuun dhoowwaadhaa jedhamee seeraan bahuu qaba. Ammasuma miidiyaarra ture. Miidiyaa dhumarraan dhabamnaan yakkuma kan Itoophiyaa sirreessina jennaan sana sirreessu hin jiru. Miidiyaa irratti jira federaal guddaa wajjin leenjii walitti qabe abbootii seeraa amma federaal guddaa wajjin abbootii seeraa irra maal qaba. Waan tokko hojii hin qabu hojii isaatiis miti isa jalas hin jiru. Yeroodhaan leenjii walitti qabe yafataa akaalaas jedhanii maqaatti moggaasan. Maqaa kana warra mana hidhaa abbootii alangaa. Abbootii seeraa walitti qabee federaal guddaa wajjin akiraarii maal jechuudha jedhee himaaf. Chimbooda sammuu jaraa kanaan sheepu godhee akka achi dhaqanii murteessanu. Leenjii akkana hedduu gaggeeffamaa turetu jira gaafattee sitti moo bal'inaan.
Praktikaalii seerarra waan hin jirre. Haala kanatti hojjetama. Yoo amma akraarummaa jechuun jarri barbaadanii hadheeffnooti amantaa koo malee amantaan nama biraa jiraachuu hin qabu. Yookaan immoo namni biraa dirqeedhaan amantaa koo fudhachuu qaba. Jedhanii yoo dirqisiisuu ta'e amantaa islaamaa biratti dhowwamaadha. Akka amantaatti laa ikraaha fiddiini qatta bayyana rushdu minal ghayyi. Amantaa keessatti dirqisiisuun hin jiru jedha. Qatta bayyana rushdu minal ghayyi. Karaa sirrii hin taaneen adda baafamee ibsamee raayi. Hojiin nurraa eegamu namni tokko amantaa isaa dhiisee amantaa koo akka fudhatuun hawwaa yoo nan jedhe kana amantaan koo jedhee isaa ibsuudhaaf karaan dogoggoraa kana jedhee isaan ibsuudhaan ala an nama kamuu dirqisiisuu mirgan qabu. Karaan kun jahannama geessa jedhee amanus fedhee kan ittiin deemu isa malee anaa miti. Amantaan immoo waan onneeti. Nama dirqisiisuudhaan waan dhufu miti. Sana qofaa miti. Amantaa islaamaa keessatti maal jedha rasuul rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Halakal mutanatti uunu. Namoonni diiniidhuma islaamaa kana keessaa waan jajjabaa qofa namoonni filatan tokko jiru. Diiniitti jabaachuu jechuun waan jajjabaa qofa funaannachuu jechuu miti. Wannuma waa jajjabeessu namoonni diiniitti jabaachuutti fakkaate waa tokko irratti ulamoonni bakka lamatti qoodaman. Isu lama keessaa isa jabaa filachuu. Waa hundarraa isuma jabaa fuulfatanii jabeesseen diinii kana qabaa jedhanii ilaalcha kanaan waan akkanaa jajjabaa fudhachuun hin danda'amu. Namoonni akkan achi bahanii sardamanii waan jajjabaa qofa fudhatan diiniin jara hinjifata malee jarri danda'anii sana keessa hin turan. Diiniin kun bal'aadhaa gara laafummaa qabaa waanuma danda'ame kana keessatti karaadhuma giddu galeessaarra deemaa jedhee kan islaaman nu barsiise. Nama biraas maal jedhan namoonni tokko dhufanii waa'ee jannata seenuu waa'ee maal yaadanii cuma waa'ee ergamaa rabbii kaasan. Ergamaa rabbiin yakka jaraa isaanii yakki irratti barreeffamaa hin jiru. Kan darbees kan dhufus dhiiseera jedheen tokko. Lammaffaa isaan nabiyyii rabbii ta'uu isaaniitiin akkana kunuu isuumu. Isaan akkana jedhanii ilaalanii nuummoo rabbiin yakka keenya nuun dhiifne nuu jedhanii sadarkaa ofii ilaalanii. Dhumarratti tokko ammaan boodaan haala manaan fuudhuu jedha. Tokko ammaan booda yeroo hundumaan zooma'anii jedha. An tokko laayilii guutuun salaataa bula rafiitiin hin jiru jedha. Waa'ee dhuma diiniiti. Achuma rasuul rabbii sallallahu alayhi wa sallam kana dhagahame waamanii na dhageessanii jedha. An nan rafa ka'een salaataa jedha. Nan nyaadha nan soomaa jedha. Haadha manaas nan fuudhaadha. Namni sunnaa koo jala hin hordofne anirraa yemiteedha. Jarri kun waa balleessanii tulaale loojikaalii waa'ee dhuma amantaati. Wanuma amantaa jaallatamu kana cimsani. Garuu akkana cimsanii deemuun karaa rasuulaatii miteedha. Rasuulli jarumatti himan. Nama biraa dirqisiisuu miti. Atumtu karaa giddu galeessa qabachuudhiif ekstiriimlii deemeen jannata argadhee karaan kun sirrii miteedha. Amantaan si balaaleffatte. Amma akraarummaa jechuun maalii kan jedhu dura diffaayin ta'uu qaba. Difiniishiniin kun kan irratti walii galamu ta'uu qaba. Achiin booda difiniishinii sanaan amantaan islaamaa maal jedha, kiristaanni maal jedha, seerri maal jedha waliin haasa'amuun hin danda'ama jechuudha. Baay'ee galatooma. Mee turtii mana hidhaa waggaa 22 asirratti murtaa'e keessaa hammam turtanii haalli qabiinsa mirga dhala namaa achi keessa ture maal fakkaata? Waggaa 22 keessaa waggaa 5 ji'a 6 walakkaa yookaan guyyaa 2030 mana hidhaa keessa ture. Mana hidhaa kana keessatti maakalaawii ji'a 3 walakkaa. Maakalaawii keessaa immoo manni dukkana meetira 1 walakkaa ta'u mana qabbanaa jira. Achi keessa immoo guyyaa 13 keessa ture. Walumatti guyyaa ji'a 3 walakkaa hidhameetan gara Qilinxoo deeme. Qilinxoos Qaallittii deeme. Qaallittii eegan deemeen booda baatii gara
torban boda gara mo kilinto demne kilinto amma samata turre muslimine galetti tirufne yero khana kesetti zoni addada kesata ira makalai kesetti odufne lalle makalawin cufa mo kan qabu amman turre makalawin kan haile sallase ni jarana tige sijira kan dirgin ijare jira kan modum mangune ijare jira gafa motum man dirgi jiru namuni heddun kesetti kola famaturan adje famaturan gara famaturan namota motum ma dirgi murmane baraha ile sallase mo namota haile sallase murmantu tige setter kan fina dadat furata matre acimboda dirgin አለታይ ታቀበቱ ኃይለ ሥላሴ በላለፈታ ሞቱማ ኡመተ ሚደየዳ እዴ አቹ መከሰት ጭምሰ ኢጃረ መመን ንቀበና አቺ ከሰ ጅሩ ማከላይ ድርጊ ትጃረ ጀርጉን ድርጊ ከነ ሁንደ በላለፈታ ማከላዊ እቱማ ፈየደ ማቱሉ መበላለፈቹ ነፋኔን ይከንቀቡ ፕራክቲካሊ ዋንሰነ ፋላሰነ አርግ አመጩፈ ሙንሳ ትሩስ ሪዳ ሙዘሚ ጎደ ሙንሳ ሰሪዳ ገሩ አናፍ ማከላዊ ጽፉ ጫላ የከከና ወጀ ተማጅሩ ኢትዮጵያ ከነኪስት ጉቱ አከዳበቱ ረት ወሊ ገለሚ የከ አከከና ሴናታ አከሃፉ ዮሂን ጎለምኒ መነ ማከላይ ተቆጭፈኒ ማከላይ ህዱ ለፈጥዲሱታ ቡፈኒ ፖሊሲ ኢትዮጵያ ከሰጅሩ ጉቱ መነ እጭቴ አንሚት ደሙ በከ ህዱ አንፈከኛፍ ጋፈ ድሮና ሄዳኑ መነ ተካነ ቡልቸኒ ፉለኮ ይደኒ መነቲካ ከስ መነቲካ አምቡለ ከስቲ በከሳ አንለ ቦደ በሩስ አጭ ከሰነ ሞሶ ሂዳ መንቱጅሩ ነሞተ ሰነ ያርጓን መና ቆበቆባ ከስቡ ነሚ አልአዱ ሰገለሳ ነገሳ ረፋለኒ ኩሪሱ ሰገለሳ ነገሳ መነ ሄዳ ቱሪ እሰከጅሩም ቤከው ላ ፍንፍኔዶ ማስመቴ ድሮሰ ደባባይ ድማ ከነ ቢሮ ድማ ተካየ ደሜ ከን ቤከው ሞቴ ድሮሰ ደባባይ ናኖ ቸርችል ቪ ሆቴል ካርከ ምርጋራ ከንጅሩ በረፈምኔ ረት ከነሜ ቱሮ ያኔ እርገሱማንም በከ ቢሮቲካት የደማ ዱበተማንም ረት ገሩ የስደተኛና ማልማል ጀደሜ ወረቃን ከን ጎዳንቶታ ደሜ ዋት መጥፈሜ ጅር ሆስፒታል ኢትዮ ጠቢብ ፎንድሬ ገረሰና ሁለና ፉዳኒ ከሰኒ አቺከስ ቱሬ ነቱማኒ ማል ጀደኒ ሐላ ደዳ ዋህዱ ከሰ ደብረፈን ቦዳ ገልገላ መነፍንጫኒ ሶመና ኩያ ሶምኒ ዱረ ጀርቀብኔ ሱህሪ ኦቱኛቲነን ሶሜ ፈጥሪን ኦቱም አና ፈጠሩ አለይቃ ሙራሳን ዱረን ቀበሜ ፈጥሪን ደበርፈቴ መሐመድ ሰአቲ ሸንጃሃት ወማኛኔ ደደብን ሲጅራ ሰነከስ ሰሙነ መለመሰዲታኔ ቱሙኒስ ጅራ ሜሻላኒስ ሳርካኒስ ማሊስ ሩኩታ ቱሬ ሰነከስ ሰቲ ቦደ ደደብስ ቱሬ መነፍንጫና ለነገሰኑ ፉለኮ ይደንጅሩ መነፍንጫኔ ከሳ ለነገልሰኑ አከን በከን እጀዴታው ኢላሉፍ ነገዲሰኒ አለን መነፍንጫኒ ጥምሬ ኦልከኡ ኢፋአችረቲ ቸርችል ቪው ሆቴል ጀናንቱ ጅርቲ ኢፈሲ መቃም ቸርችል ቪው ቦባቱን አርገ በከን ጅሩ ሰኑ መራንን በረቹ ለበከ ከሚነን ጅራ ከንጀዱ አቺከስነ ሞን ጅራኑ አረባ ህዱራን ማረብሳ ቱረኒ ሲቱ አከነ ጎዴ ሲቱ አከነ ጎዴ ዋና ደዳ ነመሞቱን ማከሰ ጅራ ለሚከኒ ወና ከነ ነመሞቱን ማራ አርገ መጀቴ ዋን ህያኔ ነማረብሱ ማከላይ ከሰስ ይወድፍቲ ሰአቲ ኩለማ ሰአቲ ኩደጃ ቆረኖ ዳን ሀርካ ንሄዳኒ ዳበኒ ሩቁታ ዳን ሀላ ደዳ ከሰ ቱሪ አና ቆፋሚ ትጋና ሙን አቺ ከሰ ቱረን ከን ኮላ ፈማን ከን መቃላን ዱበቹ ድንደ ኡጅሩ አቺ ከሰ ከን አከነ ታኒ ሀርኪ ጨቤ ሆስፒታል ሚሊ ጨቤ ከን ሆስፒታል ጥይሳ ቱሪ ቱሪ ጨቡ ቆፈስሚቲ ኦፍ ወላሊ ባቲ ተቆ ሆስፒታል ጥይሲ ገምበ ሄጅራ ቹማ ከሰተቹዳ ነማ ሄዱ ወሊን ቱርቴ ጀሪ ሰበበ ጋምቤላ ራወሪ ዱፋም ሸርር ከሳ ዳማኒ ጅሩ አልሰበብ ጀዳማኒ ነሞን ሄዳማኒ ዱፋን ቱጅሩ አባው ዳማኒ ነሞን ሄዳማን ዱፋን ሄዱ ጅራ ሐላ ደዳቲ ነማ ሄዱ ቱ ኦት ከሰጅሮ ወንስ ዲንቀሲሱ ማከላዊ ነከሲ ወተኮ ነማ ሄቱ ነማ ቱምቶ እናን ሶባ ጀዳኒ ዱበቱ ሚዲያዳ ጋፈን ገሊን ጦጅሩ ሳርጋን ቱረ ጀነራል መስፍን ጀናን ኢቲአና ፖሊስ ኮሚሽነር ኢትኑ ጀነራል መስፍን መነዱከናን ቀብኑ ማልማል ጀዳ ሚዲያ ትዱበት መነዱከና አነጅሩት ፈናርገ
mana dukkana dhumachi keessatti guyyaa 13 ala hin jiru. Eegamataa hunda keessa waan hojjetamu nama irra deemee ilaalu. Miidiyaatti gabaanaan sobaa waan akkanaa hin jiru nama balaaleffatu. Mana hidhaa keessatti namni waa hedduu ta'a maatii arguu irraa kaasee namni dirqisiifamee tuumamee maal jedhamee mallatteessamu. Achirratti manni mallatti waraqaa jaruma baasa waraqaa irratti maal jedha. Fedhii kootiin himata jecha himannaa koo kana dubbisee mallatteessiraa kan jedhu jaruma barreesse kompiitaraan foormii waliin. Achiin booda ati waraqaan dubbiftuu mallatteessedhanii. Innis dirqisiisu mallatti mana murtii dhaqnaani fedhii isaatiin hin dubbisi mallatteesse kan jedhu jiraa jedha. Isas kan barreesse jira. Jecha kootiin ani hin barreessu. Amma qubee dhumtan ittiin barraasu koota immoo kan eenyuutti jedhamee ilaalamuu danda'a. Sababa sanaatiin haala adda addaatiin namoonni hedduun mallatteessite jedhamee. Mallattoonni rukutamee mallatteessan ragaan tokko tun kennan dhufin kan itti murtaa'e hedduu jiru. Gaafa mana hidhaadhaa baanee maakalaa baanee qaallitti deemnu qaallittii mana keessa seene keessatti mana nama gara 400 ta'a. Yeroo sana keessatti manni 400 jedhama mana sana keessatti nama hedduu jira. Namni gara 150 lafumarra ciisa jechuudha lafumarra. Tokko gara kana galaa tokko gara kana galaa akkana miila walitti jedhanii daboqaa jedhanii cinqidhaan akkana waliin ciifama. Namni gara 90 yookaan 100 immoo siree gaaraaf jala qabuun rafa. Gara kana namni 150 rafa lafarra gara kaaniinis namni 150 akkana rafa. Mana ilaallaa manni xiqqaadhaa nama 400 kanaaf mana fincaanii 4 jira. Shaaworii mana qaamatti dhiqatan 3 jira. Balballi alaan sitti cufamee jira hunduun jira manni qorqoorroodhaa qorqoorroo waliin hunduun al tokko tokko namni kun hundinuu ala walitti akkana ciisu hin humna afa waliin namaa jedhaa qorqoorroorra bahee qorqoorroorra ala gadi cobu kuma roobaa sitti rooba jechuudha. Mana sana keessa fa'aatti turre sana qofaa miti keessattuu immoo qaallitti taran ture ijoollee rukutamti turte keessattuu zoonii 3ffaa zoonii 2ffaa. Amma fakkeenyaaf gurbaa harar tokkotu ala mana hidhaa ana maakalaayittis mana xiqqaattis na rukutanus qilinxoof qaallittitti gaaf tokko na rukunne anatti. Nama hedduu dhufee gaafataa sodaana oduunis gabaadhaan sodaachu gurbaa harar tokkotu ture naannoo Awwadaay ciroo waan akkasii natti fakkaata. Gurbaan anuma meeshaadhuma alamaatti irra dhufu harkatti qabee na gargaaruudha dhufa. Ana waa jechuun sodaatu. Gurbaan kaafteeriyaa irraa buna bitee dhuge. Kaafteeriyaan Gabrahiyyoot Fituuhi jennaan namuma jiraati. Hidhamaadha. Kireeffatee kaafteeriyaa zoonii 2 hojjeta. Amma Gabrahiyyoot Fituuhiin kun ana maal dubbisaaraa jedha waanan dubbisu laaluudhaaf cinqamu rafu galgala. Haala namaan haasa'u maal haasa'a jedhanii ana dhiisanii namaan haasa'e sana dhuufanii. Waamu biirotti waamanii maalitti naasaa turte jedhanii namni maal si duukaa haasa'u sodaachuu jalqaba. Maaliif haasofnaan achi waamamudha. Amakiroo nyaatamtaa zuwaayitti si ergina akkana taataa jedhanii nama sodaachisuufaa ture. Annamas hin miidhoodheen manuma kitaaba jarri qaban kitaaba an barbaadu ta'uu dhabus waan adda addaan dubbisadheen dubbisu keessas ture. Gurbaan kun ala maatiin irraan bishaan fa'aa fidee dhufe nyaata fidee dhufe figee dhufeen harkaa qaba. Na gargaare. Buna bitate qarshii 2 gurgurama irra sana bunni qarshii 2 bitee bunni kun bishaantu itti baay'ate buna moo bishaanii kuni jedhee aaree gannaqe maallaqa isaatiin bite akkamitti buna gannaqxa jedhee Gabrahiyyoot kun kaatinaadhaan sansalataan jedhamee gurbaan torbii tokko kan manidhaa keessa ture jechuudha tokko maallaqni kan isaati buna jarri gurguraniiru akkamitti sababa barbaada jechuudha ijoollee tokko tokkos fuudhanii isa gargaarte jedhanii fuudhanii zuwaayin. Geessun namni immoo naannoo deemuu sodaata maaliif naannoo bakka inni barbaadetu ta'e bareedaadha kun waayeen deemuu maatiin finfinneefaa jiraata haala akkasiitiin rakkachuu jira ijoollee tokko amma Efreem dhaabaa yennaantu jira kaliifaaf Efreem dhaabaa yennaan sirees jaraarratti waliin nyaanna turre nyaata sireen qabu nunu malee sireen lafa rafna jarri lamman siree qabu wal bira asiin nama 4 taane. Asiin nama 4 taanee siree tokkorra hedduu barcuma keewwannee nyaanna. Jara waamanii akkamitti siree keessan irratti jara nyaachiftu. Yoo ammaan booda jara hin dhoowwine Efreem dhaabaan hojii hojjeta. Hojiirra si ariina. Barumsa barata barumsarra si ariina. Kaliifaan hojii hojjeta. Ammaan booda hojii hin baatu. Amma kana bira jechuudha. Keessattuu zoonii 2 gaafan qaallitti dhufe marsaa 2ffaa qilinxoodha.
zoni tokko keessa waan ajaa'ibaa hedduu jira. Bulchiinsaan zoonii sana ture ijoolleen namichi Gabra Maariyaam jedhama. Dingaayyoo jettee maqaatti moggaafte. Innumtuu isuma fuuldura Dingaayyoo jettee qorannoo irratti gaafa qorannoon wayii gaggeeffamu dhuftee namichumti kun dhakaadhaa namaa miti. Gabra Maariyaam tokkana nu godhe akkana nu godhe biyyi dhufu. Inni kolfaa waamaatti hin fakkaatu. Isuma nama gara 4 keessatti Dingaayyoo jedhamee namni maqaa isaa dha jedhu gaafa jarri deeman warri qoratu dhufee dubbatee deema miti. Ati akkana na goote Zuwaayiin. Ati hojiin baatu. Isuma akkana himame jechuudha. Ijoollee waan adda addaa waan jarri godhaa jiran yoo laalte fakkeenyaaf Shannaa fi Gabra Mikaa'el jennaan tokko ture. Shannaa fi hin aara. Sirrii hojjetaan jiranu jedhee ala aman hin aara hin dubbatan sodaatus. Fuudhanii gaafa qilinxoo sana fuudhanii tumaniin. Nama guddaa. Nama gara 55 waan akkasii umriin sun. Tumanii miila fa'a irratti cabsanii waan adda addaa godhanii ammas wal gaheen dhufnaan inni hin sodaatu hin dubbata. Aariis qaba. Akkam akkana hojjetan jedhee haala adda addaa keessa nama ture. Namoota adda addaa yoo ilaalte keessattuummoo mana dukkanaa innaatu jira. Mana dukkanaa gosa sadiitu jira Qaallittii keessa. Inni tokko maammaadhuma jarri waardiyyaa irra dhaabbatanii poolisiin eegu jala isaatu mana dukkanaa jedhamee ijoolleen keessa galte. Achi keessa warra hidhamu jira. Qobaatti immoo taankar jennaantu dudubbee jira. Boodallee miidiyaa irratti baasanii turan. Mana taankarii sana keessatti immoo qobaatti mana sadi jira. Mana sadan keessatti nama 7 waan akkasiitu hidhama. Manni xiqqaadhaa mooraan qabu meetirii 1 walakkaa akkana taate achuma keessatti turu mooraansaa. Kaan immoo zoonii 2 zoonii 8 bukkee. Kan turte qobaatti jirti bakkeedhaan qulfiidhaan qollafamaa ibsaan qabu qorqoroo dhamannee achi keessatti ijoolleen dhamaa turte. Ijoolleen al tokko tokko ala dhiibbaan itti baay'ate ijoolleen keessattuu immoo warri tokko tokko akka poolisiin baqatu jedhanii qaama ofii milaa jedhaan muru. Qaama ijoollee akkan of muranii poolisiin tumtee lafarra ciibsite kanan arga jira. Maatii sa'aatii 6 namni kaan amma 6 maatii gaafatama. 6 ala jarra fixanii galanuu nuummoo qobaatti baana. Keessattuu namoonni jarri siyaasaan hidhamanii yookaan immoo sodaatan keessaa nama muraasa ture. Gaafan zoonii 2 ture. Annaa zoonii 2 ana mana White House innaa mana xiqqoo wayii jirti achi keessa immoo Masfin Abbabaa innis achi ture. Andu'aalem Raageenis ture. Namoota 6 bahantu muraasanu. Daqiiqaa 30. Booda 45 achiin booda 1 nu godhame achi gaafa ala achi baanu zoonii 2 bahan. Alan zoonii 2 karaa irratti ijoolleen tumamte dadhabanii ala tumaan itti baay'atu milaacee fuutee of akkana murte. HIV qabamee natti siqeennaan poolisiin fa'aa baqatee dhiise. Lafuma irratti aduu keessatti akkana fa'aa. Naa keessattuu 2005 yeroo nu maakalaa jedha dhufnu nama sansalataan hidhuun sirriidhaan fa'aa harka nama hidhu. Al tokko tokko kan ajaa'ibaadhaan poolisii qofas miti kan akkana godhu. Maqaadhuma hidhamaatiin hidhamaa duukaa kan hidhamantu jiru. Gara fayyi fuudhanii qorannoo hidhanii akkana balleessite akkana maal torbii 1 haa hidhamu jedhu. Akkana baatii 1 haa hidhamu jedhu. Maatii faa akka hin baane jedhu. Mooraa keessatti harka hidhamuu kana namni dhokfachuu barbaade shirrixxii faa keewwatee deema. Shirrixxii keessatti akkana galfatee as keessatti marxoo keessatti deema. Haala sana hunda ilaaltu nama tumuun baay'ee jira. Miidiyaa irratti miidiyaan tokko tokko EBC'nis faanaanis dabarsaniiru. Wanni jarri dubbatan hedduunsaa naaf dhugaadha. Garuu waan wal makate qaba. Wanni maakalaawiitti dalagamu maakalaawii qofas miti. Sadarkaa maakalaawii irraan gadi hin taane immoo ammuma biiroo poolisii Finfinnee 3 poolis xaabiyaa kan jedhamu Addis Ababa Poolis Komishin bukkeedhuma maakalaawii kan jiru. Achi keessattis waa hedduu gaggeeffama. Ijoolleen achi keessatti kan harki cabee, kan kolaafame, kan waa meeqa ta'e kan waliin turre jira. Achi keessatti wanni dalagamaa ture anallee gaafa dura otuu hin hidhamin 7 dura 4 naqalchanii turan achi. Haala sana koomishinariin kan ture Ihda Goosiyyuum jedhama. Itti aanaan immoo Girmaa Kaasaadha isheen gadda hidhamee waa'ee
ajjechaa yaalii muummichi ministeera gaaf sana ammayyaa ammallee wabii dhaan ba'e jara lammantu waamani barbaannaan mana murtii dhiheessuu ragaa yeroo siin kun karaa dhumatti shugguuxinaa adda kee rakunnee lafatti si buufna callisii taa'e waa'ee mirga musliimaa waa'ee majlisaa maaltu si dhibeeti callisii taa'edha ni jara lammantu biroo keessatti ana qobaatti Abubakariin qobaatti guyyaa tokkoon booda kaamiliin qobaatti waamani waan akkana godhaa ture jarri waan achi keessatti dalagamuus. Tokko tokko maakalaayiidhaan qaallittiidhaan wal makatee miidiyaatti dhiyaateera. Akkuma maakalaayiin dubbatame akkuma qaallittiin dubbatame poolisiin Finfinnee keessattuu sosteenyaa poolis xaabiyaan kan Girmaa Kaasaadhaan hoogganamaa ture achi keessatti utuu hidhamaan gaafatan achitti maal taatan hedduu jiru hidhamaan akkana taane lammanuu waan dubbataniif warri miidiyaatti dhaqee waraabe sana kun bakka kanatti kun utuu addan baasee lammanuu wal keessa wanni makanis akkan jiruun arge gaafan miidiyaa sana hordofu. Waan akkanaas ifa bahumsaa sirriidha. Iccitii ta'ee hafuunis sirrii miti maaliif nama hedduutu waa hedduu ta'ee jira. Maatii hedduutu bittimmaa'ee jira. Nama hedduutu waa meeqa ta'ee ajjeefamee jira mana hidhaadhuma keessatti jechuudha. Haala kanarraa kan ka'e mana hidhaas qofa miti poolisiin keenyas warrumaa hoogganaadhaan ajajamanii waa hedduu hojjetaa turan jechuudha. Kun hundinuu sammuu jaraa jijjiiruun waan seeraan ala ta'e hunda seera qabsiisuun. Rakkina seera seerri keenya qabu sirreessuunis hundinuu hojii barbaada al tokkotti waan dhumus miti garuu itti xiyyeeffatanii hojjetu. Achi keessatti si dhukkubee ture natti fakkaata yeroo sana dhukkubaa ture maal ture